Ashamaa harka fuunee, akkam nagaa jirtu? Baga bara 2022n isin ga'e. Bakka bashannanaa iddoo ajaa'ibaa tokko jiru jirra. Akkanuma nu hordofaan, Magee fi Naa'ifis jiru nu wajjin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ምን ያዘጋጅ? ይወዛገባል። አይ ሲራጅ። ውድ የተከበራችሁ ሲራጅ መሲ ተመልካቾቻችን፣ እንግዲህ እንደምታዩት አዲሱን ዓመት በዚህ መልኩ እየተቀበልነው እንገኛለን። ደስ የሚል ቦታ መተን እንግዲህ በጀማ በ team አደም በሚመራው ጀማ እንግዲህ እዚህ ተገኝተን ደስ የሚል ጊዜ እያሳለፍን ነው የምንገኘው። እዛ ጋር አቤ አለ። አንገፋችን ነው አቤ አይደል እንዴ? አቤ አለ። ምን ይመስላል? ናፊ ናፊ ላል ላል life. Hola, baba. Opa. ايوه يا حبيبي حبيبي حبيبي، شوف يا حبيبي، qabbanaa qabbanaati isa wanti godhe. Yeroo eebbisi Rabbiin bara haarawaa kana bara milkii isin haa godhu jedhiin as keessatti YouTube irratti jirta. Bara 2022 bara haarawaa kana Rabbiin bara እዚህ ጋር ነው አላለ ናውሌ፣ እንዴት ይመስላል? አዲሱን ዓመት እንዴት እየተቀበልከው ነው? በምን ሁኔታ እያሳለፍክ ነው ያለው? አዲሱ ዓመት በጣም በሚገርም ሁኔታ ደስ በማዳበሪያ ተቀበል ነው። ጣዕም ባለው ሁኔታ ይሄው እንግዲህ እንደምታዩት team ኤን ሰብስቤ ይዤ መጥቼ ሙሉ ካይሮን የምናይበት ተራራ ላይ ላዮን ካፌ በሚባል ካፌ ላይ ነው ያለነው። ሙሉ ካይሮን በምናይ ላዮን። እንደምታውቀው በ team አደም የሚመራ team ነው። በ team ናውል። እንዴት ነው ማለት? በ team አደም ትላለህ እንዴ? በ team አደም ትላለህ? አዎ፣ በዚህ በሱ የሚመራ። እኔ ነኝ ሙሉ ወጪውን ችዬ ሙሉ ወጪውን አደም ምን እያለ ነው? በኋላ እንቀበለው። ቢሉም በኋላ post አደርግላችኋለሁ። ሙሉ ወጪውን ችዬ ይኸው እንግዲህ እንደምታዩት እንግዲህ ጠቅላላ ካይሮን እያየን dhageessan hundi keessanuu waciiwun እሱ ነው የሚከፍለው። አንድ ሰው እንዳታወጡ ገንዘብ ana kafala jedhee jira። ተናግሯል። በኋላ ደግሞ ሂሳቡ እከፍላለሁ። ሙሉ ወጪውን እኔ ነኝ የምችላቸው። ምንም ሀሳብ እንዳይገባ። በቃ ቪዲዮ ሳይዘጋ ብሩ ነበር። እና አደም ምን በሚለው ናውል በሚለው ነገር ምን ትላለህ? ያው እኛ አምነናል። እኔ ብዙ ጊዜ በአንተ የሚመራ team ነው። ይቀበላል ነገሮቹን ቢሆንም ባይሆንም መቀበል ነው። ምክንያቱም አያሳስረኝም፣ መቀበል ነው። እኔ ትልቁ ነገር እኛ አሁን መዝናናቱ ነው። በጣም ደስ በሚል ሁኔታ ዛሬ እየተዝናናን ነው። ሙሉ ካይሮን ሙሉ ከተማዋን እያየናት ነው። የሚገርመው አሁን ተራራ ላይ ነው ያለነው። በጣም ተራራ ላይ ነው ያለነው። አዲስ ዓመት ነው። ይህን አዲስ ዓመት በቃ ሁሉ ነገር የምናገኝበት ሁሉ ነገር የምታገኙበት ያርግላችሁ። አሚን አሚን አሚን። ቦታው በየዓለም ስራይታችሁ የምትገኙ ወንድም እህቶቼ አሚን። ጥሩ ነገር ነው የምመኝላችሁ። አሜን። ታሪካችንን የሚቀየርበት ዓመት ያድርግ። አሜን። አሚን በሉ። አሜን። አሜን። አሜን አሜን። ኑሮ ጠቅላላ ኮፒ የሆነ ልጅ የሚቀደደው። Rabbiin jiru bareeda jiru asii አሚን አሚን በላት። አሚን አቡናዳ ሲያጌስ አሜን። ሀጌስ ለአንተ ነው ዱዓ የማድረግልህ። ኑሮውን ከኮፒ አላህ ያውጣ። ያውጣ። የሆነ ኮፒ የሆነ ኑሮ አትኑር። Rabbiin as keessaa nu haa baasu hundaayyuu. አሚን። Baqattummaa kana keessaa nu haa ውድ baasu. ሲራጅ እንደ ነሲ ቤተሰቦቻችን እዚህ ጋር ለየት ያለች እህታችን አለች። እስከ ዛሬ እዚህ YouTube ላይ አልመጣችም። ሳሚ ትባላለች። እስቲ ገምቱ ገምቱ። የአደም ባለቤት ናት። የአደም ባለቤት ናት። እንግዲህ ተዋወቋት። ሌላ ጊዜ በሰፊው እጋብዛቸዋለሁ። በሰፊው እጋብዛቸዋለሁ። አዎ፣ እዛ እንትን እያለን ነው eeguu jira። መጌ በለው። እዚህ ጋር ሁለቱ እንደምታዋቸው YouTuber ኦች ሚስቶቻችን ናቸው። እዚህ ጋር የአብዲ ሚስት አለች። እዚህ ጋር ደግሞ ነሲ የማን ልጅ ነሽ? ኑረዲንስ እንዴት ሄደ ነው? ናኢፍ እዚህ ጋር ናኢፍ አለ እንደምታዩት አያችሁ። ዛሬ ኑረዲንን እስኪ ትንሽ ጉንፋን ስላለበት ቤት ነው ትተነው የመጣ ነው። አየር ላይ ከወጣ ትንሽ ብርድም ስለሆነ እንትን ይለዋል ብለን ትተነው መጥተናል። እንግዲህ እንደምታዩት ጀማው። Okay. Egaa kaa daawwattoonni keenya, haala kanaan kan isin daawwachiisne iddoo har'a jirrudha. Kana booda yeroo hundaayyuu isin daawwachiisna gara iddoo gara garaa yeroo deemu. Baby kootu yaa bareeddu, ansi malee hin barbaadu, onni biyyaa si jaalattu, ati kanaan nama beektu, san toltii toltii, yeroo biyyaa fiiteetu, lubbu biyyaa suma feetu, siif godha everything. Mee asiiqii yaa boontu, Oromtiitti sabboontu, waggaa kofaltuus ni toltu, ejji ishii akka aadu. Mee asiiqii yaa boontu, Oromtiitti sabboontu, waggaa kofaltuus ni toltu, ejji ishii akka aadu. Kottu, kottu yaa bareeddu, kottu, si malee hin barbaadu, kottu, asumaan jaaladhu, kottu, ayyaa ayyaa, kottu, kottu yaa bareeddu, kottu, si malee hin barbaadu, kottu, asumaan jaaladhu, kottu, ayyaa ayyaa. Mana keenya dhuftee ta'a ta'a እንግዶች ይቀመጡ። Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Godhaa baga nagaan dhuftan. Ayizaa jedhi baga jettanii. Yeah, baby, give me kiss, give me kiss. In fairness, Yes, na deebis. Never say to me no, no, no. Garuu ati tiyya beeki, anumaaf uumamteeti, qalbii xiyyaafteeti, hanga dhumaati Barbadaa beeki. kana Kottu, Adamtu jaalata, kottu, ibidda kana shakitu. daa'imummaadhaan jaalata. Ansi malee hin barbaadu, ani si dhabuun dandaayu. Ati dhugaan sabboontu, kottu boontu shakkitu. Ansi malee hin barbaadu, ani si dhabuun dandaayu. Ati dhugaan sabboontu, kottu, kottu naati naati, kottu, gama kiyya ati, kottu, hini naati naati, kottu, ayya ayya, kottu, kottu naati naati, kottu, gama kiyya ati, kottu, himi naati naati, kottu, ayya ayya. Ooh la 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 la, akkas. Ooh la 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 la, akkas. Ooh la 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 la, akkas. Dhugaan jirtu tanuma beeki. Ooh la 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 la, akkas. Ooh la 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 la, akkas. Ooh la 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 la, akkas. Dhugaan jirtu tanuma beeki. Qotamee manatti ala ta'a. Narraa fudhadhu. Akkamitti keessa seenee? Oduu namaarraa irraa cuufadhu. Asiima narraa fudhadhu. Oduu namaarraa irraa cuufadhu. Kottu, kottu naati naati, kottu, gama kiyya ati, kottu, himi naati naati, kottu, ayya ayya, kottu, kottu naati naati, kottu, gama kiyya ati, kottu, himi naati naati, kottu, ayya ayya. Ooh la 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 la, yes. Ooh la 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 la, yes. Ooh la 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 la, yes. Dhugaan jirtu tanuma beeki. Ooh la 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 la. Addis Bakka La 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 la. La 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 la. Gattaa isii waraabaa dhaqii jechuun duuba taa'e. ከዚህ ከጫፍ ላይ Ara ee wallaahi, ibidda namoolee fidanii fi ibiddi keenya qixxee milaan chirchaaroon eenyu wallaahi. አደም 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 ነው ነው። ዝም ብለህ ቅዳውና ከዛ ዝም ብለህ ቅዳ። እኔ በአንተ ቲክቶክ ነው የሚመጣው። እሺ በአንተ ቲክቶክ። Haa, 4 abdii. As biratti immoo Siraaj and Nasii fi Siraaju jira. Kunoo haala argitan kanaan. አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Aywa. የተከበራችሁ አብዲ and ማጌ ተመልካቾቻችን አቢ Happy New Year! እንኳን ለአዲሱ ዓመት በሰላም አደረሳችሁ። ዛሬ እንግዲህ በዚህ መልኩ እያከበርን እንገኛለን። ጀማ አደም ጀማ ተሰብስበው እንግዲህ እዚህ መጥቷል። Team አደም ይባላል። እንግዲህ ፈታ እያልን ነው። Yeah. Is enjoy time. Huh? Nasi Nasii fi siraa carraan tana nurra. Egaa hundi isaaniitus suuta suuta ni agarsiisna jechuudha. Asirraan ammoo Adam and Samri and Naol jiranii akkuma agartan kunoo hunduu hirkateetiin taa'ee jira. Abbee jedhama as biratti, Abbee. Abbee namoonni hin beekne asumaan beektanii, kan beektan namoonni beektanii like tuqaa fi mee Abbeedhaaf namoonni beektan. Abbee Shee Taahir tokkicha qixee kumaa. Qabbanti qabbanaa miti, haasawaa nu hojjeteetti ni jirti. Qabbanti ta biyya maalii, ta Kaanaadaa moo inni jedhan si biyya cabbii qabdi jedhan suni. Caanaadaa. Akkas jedhanii. Team Naol jedhamatti. Kanaafuu gareen kun garee eenyu akka ta'e akira isin gareen kun wal gaheetiin kan dhufe nama tokkoon durfameetiin osoo hin ta'in namu wal jala ka'eetiin dhufe. Akkasanii bootan bootaa bareedaa namni bakka tana dhuftaniitiin laaluu barbaadan lakkoofsa kiyya hin qabdanii bilbilaatti na dubbisaa. Isin daawwachiisaa. Tiimiin kun eenyuun akka durfamu anatu isinitti hima. Kun akkuma beekamu qe'eedha. Qe'een Rasuula kun taane alayhi salaatu wasalaam. Tiimiin durfamu kun team Naa'olii fi Aadami. Fi maal, nama tokko, tiimiin nama tokko. Fiin hin jiru. Team lammaa fi team maal jechaa, ijoollee lachuu afaan arabaan beektu, afaan arabaa waan hin beekne maal tiimii godhattee deemti miti, tiimii nama afaan beekutu deemanii tiimiin abbaa qabdi. Kanaafuu team eenyuti? Tiimii abbeeti. Team Abbeeti. Tiimii Abbeeti jedhanii garuu isaan kunis team Naa'ol jedhaa jedhanii, asiin ammoo team Aadamii. Nuti garuu ragaa kan baanu eenyuuf, team eenyuti? Team Naa'ifi, team Naa'if jetti mageen illeen kan ofii wanta godhatti. Walumaa galattuu team Aadam jedhama. Maaliif creditii isaa maaliif wanta goona? Aadamtu bashannanu malee jedhee guyyaa har'aa manaa nu baase. Guyyaa muraasa dura silaa kan garana dhufuu yaadne Saamrii eenyu malee jedheetiin har'aan nu eege jechuudha. Kanaaf, oh my God, harki ani moobaayila ittiin qabadhe. ሰዓትን narraa cabee amma karaa wayita dhufu ይሄ ሰዓት 3700 ብር ነው። 10,000 ዶላር ዶላር በላ 3700 ዶላር። 3700 ጊኔ ነው። ወደ ኢትዮጵያ ስትመልሰው በጣም ትልቅ ብር ነው እና GoFundMe ክፈቱልኝ GoFundMe። Akkuma gartan gaa mucaan kun uf waxaaxaruudhaan waan birrii 10 hin bite 200 jechuun beekama. Okay. Naa'ol waan jedhu qaba. Waa'ee mucaa kanaa anatu ragaa isinii baa. Jiruun isaa martuu copy. Copy waan jiraata mucaan kun. Garuu Rabbi isaa kennu, har'a sponsora isaatiin dhufne waan kafalullee biilii isiniif hinna yookaan immoo Egaa akkuma argitan sponsorri guyyaa har'aa Aadam jedhanii, Aadam sponsora jalqabaati akkasii Aadam. Alatuun. Aywa, sponsorri Aadami, haati Naa'if ammoo haadha Naa'if, Ummu Naa'if eenyu siin haa jennu? Amamu. Eenyuudhaan jetta? Eenyu si wayya, Maggee moo Ummu Naa'if moo haadha Naa'if moo? Okay, lamaanuu naan jedhaa jetti. Hayyee, Maggeedha, haadha Naa'ifi, haadha Nuraddiin tullee jira. Haadha Nuraddiin akkuma argitan itti qabbanaa'ee hirkattee jirti, haasaa hin jirtu, qabbanni akkana godhee ni jira. Abbaan Nuraddiinis akkasuma inumaa inni በብርዱ ልተኛ ነው እንዴ? እንደውም አንተ ተኛለሁ፣ ፈታ ብያለሁ። ያስተኛል እና አንተም ደግሞ እኔ ላስተኛ። Manni keessanii mul'ata laal. Inni mana warra abdii mul'ata as keessa. Boqqoolloo. Akkasii bare. Naole, Naole, Naole. Dai, dai. Ayyee. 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 Ayyoo. Aboo kaa bashannanni ijoollee kunoo akkana fakkaataa guyyaa har'aa isinitti toleetiin jira jedheetii yaada. Namoonni nutti isinitti tolee like godhaa, namoonni haaree taatan ammoo subscribe godhaa. Subscribe gochuun keessan nutiif hamileedha, akkasuma likeiin keessan hamileedha. Yeroo hundaayyuu namoonni nu daawwattan, hordoftoonni keenya kan yeroo dheeraa nu wajji turtan hundi keessanuu baay'ee galatooma, baga Rabbiin bara haaraa kanaan isin ga'e jedha. Asumaan ammoo subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Baay'ee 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 isin jaalanna. Nagaan nuuf ta'a, yeroo hundaayyuu umrii dheeraa jiraadha. Hanga dhumaatti viidiyicha daawwadhaa, daqiiqaa muraasatu hafee viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinuuf nagaa nuuf ta'a. Egaa akkuma isin jenne, kuni qophii keenya kan guyyaa har'aa kan bashannanaati. Ijoollee hunda isiitu takka takkaan isiniif dhiyeessee jira. Namni hafe hin jiru, yeroo malee yeroo san hin seenne, hanga ammaatti isii qofaa jechuudha namni hafe viidiyoo keessatti. Kanaaf kaa yeroo takka takka baanee akkana bashannanuun qabbanas ta'u taljii taanee jira sa'aatii ammaa kana, garuu bashannanni bareeda. Gaara gubbaa jirra, kun amma kunni kan argitan kun na duuba magaalaa Kaayirooti. Kaayiroo guutummaan guututti asirratti kan argina. Gad deebisee duubatti isin garsiisa. Akkanuma nu hordofaa. Kunoo Kaayiroon tana laala. Halkaniin Kaayiroon hedduu bareeddi. Halkaniin baay'ee baay'ee bareeddi. Yaa'u xiqqoo isii amma dukkanaa fi wanti waan ta'eef sirriitti isinitti mul'achuu hin dandeenye ta'a. Malee sa'aatiinis waan deemeef jechuudha, yeroo galgalaa makiinaan hundi karaa kana guuteetiin deemu kanatti hedduu bareeda wantiin gubbaarraa gadi yoo ilaalan. Ammaaf haa waluma argitan kanaan isin daawwachiisna jenneeti. Kaayiroon tana fakkaatti. Kaayiroon takkittiin qofti Itoophiyaa guutuu fakkaatti yoo ilaalan. Dhugaa bareedinni ishee jechuudha. Guddinni isiitis akkasuma hedduu guddoodha. Uummanni Kaayiroo magaalaa Kaayiroo kana qofa keessa, Masrii guutuu osoo hin ta'in magaalaa Kaayiroo kana qofa keessa miiliyoona 50 oltu jiraata. Akka wanti ragaan mul'isutti uummata miiliyoona 50 ol Kaayiroo qofa guutuu, Masrii guutuu osoo hin taane Kaayiroo, magaalaan Kaayiroo magaalaa tokko akka magaalaa Finfinnee jedhamutti fakkeenyaaf jechuudha. Magaalaa akkasiiti, kanaaf hedduu uummanni itti baay'ata. Kanuma egaa ka daawwattoonni keenya hanga dhumaatti nu wajjin yoo turtan waan hedduu isin daawwachiisna, isinitti mul'isna. Hangasiif nagayaan nuuf ta'a.